Yaa arkafuunii hordoftoota kabajamtoota channel YouTube askaalet jalatti argamtan jirra jirtu ani jira nagaa kiyya galata waaqayyoo har'ammoo video bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Innis akkuma argaa jirtanii mucaa kana TikTok irratti beektu natti fakkaata. Hundumti keessanuu dhaggeeffadhaa waan ajaa'ibaati jira. Dhugaa dubbachuuf namni gaafa sobuu barbaadu yookiin immoo soba adii anjam tokko hin jiraami. Ingidi dhaggeeffadhaadha. Waan hin jiru dhaggeeffadhaa. Dhuguma dubbachuu fi amma feeyyuu jechuudha. Yaa walitti deemna waan ta'eef sagalee isaa kana dhaggeeffadhaa. Namoonni kun namoota sanniin keessaa immoo namni torba haga manaatti dhufee barriinatti kwa wananii jechuudha. Sa'aatii kam dhufa beektaa? Subii salaata subii azana dhagee ana uffadhee kaa'aa jiru barriitumaa dhagee awuz billahi mina shaytaan rajiim jedhee gizee gama ani ndoom ollaatu dhufeetiin salaataaf deemna akka inaan jedhan see eenyu jennan sagalee durbaa dhagee awuz billahi jedhee barrii banee beektaa barrii banee gabbee abeet jennaan ol seente jalaa bahe mana dhiisee bahe maknaatum Yusuf alayhi salam يا يوسف تارك أنت لا ترجع أنا لا تكسته يسوي رافيجن أراد كون تيجاتشو زوست بتوس ودارو كونينا وتونينا مسكير بارون كوف تارجع يفلقون نجار توصل بتزرف راسه وتاو مسكير سبي سبيجة تنش ذكر أرجع سملاس يلا جماعة بوزي مت Aye, aku mana gaya fatani ti, Ethiopia keessatti, yani Ethiopia keessa kan jiraatu akkuma beektanii, waan jedhe geessanii, dhugaa dubbachuu fi maqaa shamarranii balleessuu malee nama akkuma 13 kun namni dubartiin kun 13 jirti Ethiopia keessa akkuma 13 sanuka mucaa waan bareedullee miti dhugaa dubbachuuf waaqayyo dhiifama godhu namni tokko baqa waan badaa namni akka nama dubbachiisu nama godha. Ingidi akkuma argitan malkiirreen qabu maalirreen qabu maal akka jedhamu nama dhiba dhugaa dubbachuu fi dubartoota nama 13tu saalana nagaafatee jedhe waan nama ajaa'ibu dhugaa dubbachuuf waan nama kuma 13 isa toome amma namni sadiyyuu waan isa gaafatu natti fakkaatu ana dhugaa dubbachuuf keessattuu immoo hin gaafatu beektanii keessattuu maal jedhanii akka isa gaafatan bichaa ana dhibee dhugaa dubbachuuf sorry baay'ee nama gaarrama namni ammaatis dhala bubbee waan akkasiiti jedhama malee maal jedhama se innaa waan akkasiiti dhugaa dubbachuuf waan baay'ee nagarramee waan ajaa'ibeedha maaliif jennaan nama kuma 13 dhiisatoo namni sadii yoo maaltu sagaafata ndawum dhufanii mana ndawum wajjiniin sagada dubartoonni sijjama masjida deemuuf dhufanii na yaamanis eja nama sirii solaata na dhawanii jedhebe dhugaa waan baay'ee tokko nama garramuudha iqrisaafaa jedhu kuni maqaa nama balleessuudha malee osuma gaafataniyyuu omtuu yoo san gaafatu malee dhugaa dubbachuu waanuma beekamaadha kun oduma gaafataniyyuu gadi ba'ee soo akkana hin jedhu ture geen osoo barreeffadheen qaba jedhe sanuyyuu barreeffadhee nama 13 akkatti inni barreesse bichaa waaqumti kun beeku nama 13 barreeffadhee tan qaba jedhe ajaa'iba. Yeroo ammaa kanatti baqa namni echumarraan politika haasofnu jedha beektanii echumarraan soofneetuma namni aadaa namni dhugaa haasa'u muraasa dhugaa haasa'u hin jiru namni miidiyaa kuni politikeetuma jiraata baqa waan jechuun ani waan hin bareennis haasa'uun gaarii miti kaa sobuunis akkuma jirutti ta'e waan hin bareen waan namarraan bareen waan hin fakkaanne tokko gaafa haasa'anii nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf namoota baay'een koomintii mucaa san jalatti dhugaa dubbachuuf namoonni isaan baqa waa tokko baqa
arraba yookiin immoo abaarsoo waan akkasii qofaadha kan barraa'ee fi jiru dhugaa dubbachuuf. Gin namni gisii tokko ni baqa beektanii injira miti gaafa of intini jedhanii of tuffachiisu nama of tuffachiisuun tokko hin jiru akkasitti gad of deebisuudha. Ofuma isaatti amma of gad of deebise malee waan baqa jagnaa ta'eeti goobaziidha namni jedheen tokko hin jiru. Nama kun 13tu jaalala na gaafate. Kamti waay Nagar betul bayi tu kuna cahaya beru. Erdi dewi nak mau gua lagi facah tu. Malam jendan, wani fakkan ni kanu namni ugumayu rab namni ugase uyun seram makan. Gua tu uyun namni gua mesti fakkan tu yang bekan. Nama aku mau kuda sadiga facah. Nyut, ndo mal tu lagi fat, godo lagi fat. Pitinan gol feni lugar betul fama asas. Nak kasih mal jatuh berbadi tani. Namni ero toko. Bakka beektanii nama goobaziidha cimaadha gaafa jedhaniini namoonni tokko warreen irratti hojjetan ni jiru. Amma fakkeenyaaf mucaan kun amantaa isaatti illee goobazii akka ta'e hin dubbatu jechuudha. Amma warreen amantaa isaa goobaziidha cimaadha. Gin akkana erga jedhe erga miidiyaa irratti waan kana gaafii gaafatame namni difiniitu dhugaa dubbachuuf isarratti eenyu jechaa ture. Maaliif ofii isaatiif harkaan namni waan nama godhu gin beektanii xiqqoo yeroo gadi of deebisan namni jajamu tokko ganaa gadi deebi'u baay'ee hin ulfaata dhugaa dubbachuuf nama jibbisiisa. Maaliif jennaan gadi of deebisu of qallachuu jechuudha nama biraa. Maaliif namni baqa namni inni irree akka isaatitti miidiyaa guddifachuu yookiin immoo baqa jagnaa hin beektumti ree namicha san dhaga'e namticha biyya eessaa jedhamu san dhaga'e innis immoo polotikee inni irree dhugaadha ta'uu danda'a namni beeku hin jiru dhugaa irree inni irree ka eenyu qaba kunis immoo barreeffadheen qaba jedhee ragaa wajjin nan qaba jedhee sirmaa'ii nama 13 kitaaba baasuuf natti fakkaate an barreesse. Kitabni odo kitaba yubasani kan bantini ta'u ta'e luuki ammasi kan qabu yoo hin jiru dishkiranii namni wata imalee baay'ee tokko na ajaa'ibe dhugaa dubbachuu fi waan akkana kana simmeeski maal akka jettan komentii jalatti barreessaa nagin waa baay'ee tokko na ajaa'ibe waan baqabeeni daara fi daakoo wal bira godhan illee yoo akkasitti namni baqa namoota hedduutu kolfaa jira dhugaa dubbachuu waan baay'ee nama garramuudha. Nama 13 odoo xiqqeessee nama 300 jedhee haa ta'u isaayyuu kaa sobaatuma somni kun akka irraan beekamne nama 300 nama 13 jedhee inni sirii xarraasu nama 13 mee iddooyyuu ijaan argee nama 13 kan waan nama ajaa'ibu dhugaa dubbachuuf hedduu takka na ajaa'ibeena. Namni ijoolleen amma waan bubbee isaan godheef hin beeku. Ana akkasii kun barumsa siin qabu maali siin qabu ogin sobuun yeroo tokko gaafa yeroo sobdu si namni sobne hin jiru dhugaa dubbachuuf mee sobni si bakka ta'etti si gargaara. Gin soba akkanatti namni marraa beeku kana sobuun of salphisu jechuudha dhugaa dubbachuuf. Salphina seedee malee inni waan baqa namni jajee fi mucaan kun cimaadha yookiin immoo jagna jedheen itti fakkaata baqa isa. Yaa'u asaasin ittiin dheeressu ana waan manatti fakkaate yookiin immoo waan baay'ee na ajaa'ibeefidha. Ingidihi akkanatti sobuunis faayidaa akka hin qabne yookiin immoo namni hunduum mucaa kanarraa dhugaa dubbachuuf hedduu takka nama tokko laalee jedhee akkasumas immoo yaa'uun beektu mucaa kanaan TikTok irratti argaa dhugaa dubbachuuf inni irraa akka isaatitti beektanii xiqqooshii of ani TikTok masa irree guddifachuu barbaade natti fakkaate ani isaati irratti irree gadhiifate haasaa kana namni jalatti dhugaa dubbachuuf hedduu takka dhugaa nan kolfanii baay'ee tokko na ajaa'ibe
jechuun isaatu yuura deddeebi'ee gaafa dhaggeeffadhu gowwaa isa fakkeesse malee waaqa dhugaa dubbachuuf haasofni isaa kun gowwaa isa fakkeesse malee waan baqa jagnaa dhiira jagnaa yookiin immoo baqa goobazii tokko isa fakkeesse miti. Gad of deebise jechuudha. Maal jenna akka kunu inni qoosaadhaaf illee odoo jedhee qoosatti sin jenneen dhuguma haasaa ka yaa'u miidiyaa irratti waan ta'eef dhugaa haasaa. So ani namni bee akka qoosatti tirree jedha inni dhuguma baqa namni ani gin dhugaa dubbachuuf hedduu takka na ajaa'ibe unis laalee jedhee hedduun na ajaa'ibe mucaa kanaayi. Innaa kana isiniin jedha hordoftoota kiyya. Isinis waan gaafii isinitti ta'e yookiin immoo haasaa kiyya keessatti dogongora dubbadhe tokkoof na of galchaa isiniin jedha. Akkasumas nama akkanaa kana dhugaa dubbachuuf ani keessattuu na aarse beektanii. Maali sana dubartii maqaa balleessuudha malee waan akkanaa kun nama 13 dhiyeessitu namni 3 iyyuu namni isa gaafatu hin jiru jammar. Dhugaa dubbachuuf maaltu dha? Anuma safuu gatte yookiin immoo kun akkanumaan ndawum keessattuu diasporota keessattuu Ameerikaadha jedhe ndawum namni makiinaa qabu namni mana qabu ati baqa numa wajjin hin jiraadhu naan jedhe fedhu dhugaa dubbachuuf hedduu haasaa keessatti dhugaa dubbachuuf guutuu isaa odoo dhaggeeffattanii viidiyoo isaa hedduu takka waan nama kofalchiisudha. Nama kofalchiisas nama aarsas jecha keessatti jechuudha. Ameerikaadha biyya eessa andawum biyya keessaa osoo hin taane biyya Ameerikaati inni baqa nu wajjin akka jiraattu barbaanna naan jedhe. Ya Rabbi jedheetu mana na waan akkasiitii dhugaa dubbachuuf yeroo tokko si haasaa beektanii namni yeroo haasaa jedhu waan haasaa wallaala innis immoo akkasumatti of guddisuu irratti namicha wayiitu maal jedhe seetan yaa viidiyoon dhumte yeroo biraatti walitti deebinaa turtii gaarii isiniif yaa ta'u.